የተከበሩ መላከ ኃይል ቆሞስ አባ ተክለአብ፣ የተከበሩ መጋቢ ሰናይ ቀሲስ አየለ፣ የተከበሩ ሊቀ ስዩማን ዮሴፍ፣ የተከበሩ መጋቢ ሃይማኖት ዲያቆን ፍቅሬ፣ የተከበራችሁ የቤተ ክርስቲያን አባቶችና ሊቃውንት እንደየማዕረጋችሁና እንደየስልጣናችሁ በእድሜ አባቶችና እናቶች የምትሆኑኝ እንዲሁም ወጣቶችና ህጻናት እንደምን አደራችሁ? እንደምን አደራችሁ? እንደምን አደራችሁ? አሜን። እግዚአብሔር ይመስገን ብለን ለዚህ ቀን አድርሶን እንድናመሰግነው የፈቀደልን አምላካችን ስሙ የተመሰገነና የተባረከ ይሁን። ያው እንግዲህ በአብይ ጾም ጭብጨባው እልልታው ብዙም ስለማይፈቀድና እንዲሁ አሜን በማለት ሐሳባችንን መግለጽ ስላለብን በዚህ መልኩ እንድትረዱ ፈልጋለሁ። ካናን ከኑገይ ዋቀ ከኛ ጉራቸ ገራ ገርባ ለሞ ገራ ተሊላ ኤሞ ገራ አነኒ ቲፊ ገለኒ ፊ ኡልፊኒ ሃተው መተድሪን ረቲ በረኖ አባ ሻሾ ጀዳ አባን ሻሾ ኩኒ አባ ፈርዳቲ ሻሾ ከንጀደሜ ፈርደሳቲ ኦሮሞን አካዳሳቲ ነመዮዋሙ ፈርደሳቲኒ ሃልቲ ዋሙ ኒጅራ ነመ ፈርደ መጋለ ያበቱፍ አባ መጋል ጀዳ ነመ ፈርደ ጉራቸ ያበቱፍ አባ ጉራቻ ጀዳኒ ነመ ቡሎ ያበቱፍ አባ ቡሎ ጀዳኒ ነመ ሻሾ ዮካ ፈርደ አዲ ያበቱን አሞ አባ ሻሾ ጀዳኒ ኦሮሞ ብረቲ ፈርድ ከበጃፍ ኡልፊነ ጉዳ ቀባ ሰበበ ከናን ፈርዳፊ መርጋፍ ኦካ ኦቶንታኒ ከንኬናሞ ገርቡዳ አከ ኦሮሞት ፕሮፌሰር ተሰማ ተአ ቆረኖ ዲየሰኒኒ ሚዳን ኤቢፈማ ጀደመኒቶ ዶጉዳ ቀበን ኬሳ አንገፍቲ ገርቡዳ ገርቡን አንገፈ ሚዳኒቲ ገርቡን ቦረንትቸ ሚዳኒቲ ሁንዱምቱ ቦረንትቸ መታ መታሳ ቀባ ሚዳን ኬሳ አንገፍቲ ዮካ ቦረንትቺ ገርቡዳ ሚዳን ቁልቁሉ ዮካን አንገፈቴ ከና ፈርደሳቲ ፍላተ ኦሮሞኒ ከነው እንደ ማሪ ዳፋን ካሴ ሮማን ፈርዳፍ ከበጃ ፉልፊነ ጉዳ አከቀቡ ወልያደቺሳ ገርመተ ድሬ ኬኛ ተከዱፍኑ ፈኒ መተድሬን ኬኛ ባሻሾ ጀዳ ሃሉ ሞል ፈካቱን ኪታበ ቁልቁሉ ረቲሲ ወሬን ከበጀማን ወሬን ፉልፊነ ጉዳ ቀበኒ ፈርደሳኒቲ ንብሰማኔ ጅሩ ሳንኬሳ ሞቲ ሞቶታ ከንቴ ጉፍታ ጉፍቱታ ከንቴ ጉፍታን ኢየሱስ ክርስቶስ አባ ሻሾ ጀደሜራ ገለኒ ፊ ኡልፊኒ ሳፋተው እኖ ውያ ሀራ ዋኤ ዱፊንሰ ሳይ ሰለመታ ዋኤ ጉያ ሙርቲ ዱማ ዋኤ ሁንዳፊዩ አከ ሁጂ ሳትት ላተሞ ውያን ኩን ዮቶን ገይን ዱረ አሞ መለቶሌን ሚጡ ድራ ማል ማል አከፈካተኒ ሴኔሴ ከኒኒ ኑበርሲሴ ያደችዳኒ ውያ ሀራቲ ጀልቀቤ ጉዮ ተጅረኒ መኒ ክርስታና ቶርቤ ቱሉ ኤጀርሳ ጀቴ ሞጋፍቴ ከያደቱዳ አባ ሻሾ መተድሬን ጀዱሲ የሞ ዶፉ ፈርድ አዲ ያበቴ ወራናፊ ሙርቲዳ ፈከሚና ከይኒ ዶፉ
Kulkulon Yohannis Rajisa Bokonna kuda sagal lakobsa kuda tokorati Kanini nugabasi kaomsa kuda churani Akkana jeda Bantin samis Nivana mejeda Galani safatau Akkana matinafu Bantin sami nivana ma Ugan bilisa nibaa Bantin sami nivana ma Hak ni bilisa nibaa Bantin sami nibana ma Iddo anafi isinif kope seti ini nusa sabbacu af nidufa Bantin sami nibana ma Misriti mana kristana Kulkullo ftefi chape famte isa egdu Motum masa garat aluti Niceti Saminis baname arge jena Farda adi tokos nanarge Kanirra taesi Amma nama fi Abba duga jena ma jena Galani fi ulfini safatau Kam fardi chay abbate abban shashu Kam fardi chay abbate abban farda Enyu jena ma yojetani Makani sain nitoko Amana mada makani sain ni bro amo abba dugati mal goda yojetani ajelinani ni murtesa jeda galani safatau ni murtesa gota mirgan chubamota bitada ni daba ni murtesa hulota sa mirgani reeto mo bitada ni daba ni murtesa waradu gomina anjiratani Sini bifam toni abba koti kota to motumma wakayo sinif kopaet ala jeda ni murtesa warrenchu bamto tati namo abban shasho akkana jedani isini abaram toni anarra sokka jeda kana daga urra wakayo nuha bararu abban shasho marta sati nuasimatu abban shasho mirgan nuha daru Fardarratae Saninu ammo Fardadi ratae mullachu nisa Abba shasho Tae to dufu nisa Mala garsi sa kanjedu kesa Wasadi lala Tokufa Humnafi Angkoda naka mullatu agarsi sa Fardi humnakaba Fardi dina daku daf mesha jabada Fardi garma medak aba Fardi katen kufu Fardi Mo amu gongku mayun jalatu Fardi Tiki kaba Fardi abate mullachu nisa Akka duri sanat ribama Akka mullane Amman boda Fanni famuna kanjire Amman boda Sikikin akanjire Cinkin akanjire Dipuna kanjire Arman boda Yesus isa boe Yesus isa rakate Yesus isa dipate sana Hina gartani Alto koji fayinsa rawatena dunyani fayisa Inni garu Kana boda yomulatu Hum navi Angosati mulata kabajni safatau In Plisa nubasu daf mulata Inni Dino tasashor orkesu daf mulata Inni warraisa murman kane sudaf mulata Inni dinota dugafi hak arrati Murte sudaf mulata Kana jad ammasi raji Yohannis bukonna Ifama mulata Yohannis bukonna Toko lakostor barrati Dumesan ni ufa jada Malidan ufa Kunis barhumna nufusa tagarsi sabar Roma nufusa tagarsi sabar Bakakada nufusa tagarsi sabar Kakawe dan nufusa tagarsi sabari Iti ansu nam man jeda Iji hundi warri sawarara nisi Ni argu jeda Iji hundi Iji isa jibbe hundi Iji hoji gari jibbe hundi Iji hoji yara filati hundi Iji dugomina jibbe Iji haka jibbe Iji wangari jibbe Iji jirenya fura wajibbe Iji Jirenya wa kayun jala tu balale fate hundi isa arku ana walinjir tu hundi kesani iji hundi warri sa warana nis ni argu jeda fanore motreti warri ebo dani sa warana ni ebo demu jedan warri hadoftu isa obasani
warri uffata sarratti carraa baafatanii warri kaballaadhaan isa rukutanii warri fannoo isa baachisanii tullu qaraaniyootti isa baasanii warri yeroo kuma jaafi dhibba jaafi jaatamii jaa qacceedhaan isa garafanii ejji hundi isa agarti eenyuti isa fuuldura dhaabbata kabajamtoota maatii waaqayyoo akka har'a uf jajnu kana seetanii akka har'a uf tuullu kana seetanii akka har'a jirra uf hin jennu kana seetanii akka har'a hirree keenyatti abdannu maallaqa keenyatti abdannu kana seetanii akka har'a bifa keenyatti angoo keenyatti abdannu kana seetanii haasaa keenyatti akka abdannu beekumsa keenyatti akka abdannu kana seetanii lakki qaana ifteeti ijji hundi isa laalti ijji cubbuu raawwatte hundi ijji gooftaa Iyyesuus Kiristoos hin barbaadu jetteeto xireeffatte hundi isa argiti jedha. Kanaaf abbaan shaashoo yoo dhufu akka laayyootti hin se'inaa. Abbaan shaashoo yoo dhufu akkuma isa duraatti hin se'inaa. Kabajaa fi ulfinaan humnaa fi aangoodhaan ni dhufa. Kanaaf bar 1 Tesalonqee boqonnaa 4 lakkoofsa 16 irratti Mikaa'elli akkamiin akka faaggaa afuufu kan nutti moo kan dhufu mootiidha. Faaggaatu afuufamaa. Ergamaa mootichaa qulqulluun Mikaa'el lubbuuwwan bakka boqotan hunda faaggaa afuufetu dammaqsaa murtiidhaafis gooftaa isaa fuulduratti dhufa. Yoo dhufu bari ilma namaa kan jedhame Waaqayyo gooftaa Yesuus Kiristoos humaa ergamootaatiin marfamee aangoo fi humna olaanaadhaan dhufa. Bar ergamaan Waaqayyo tokkichi yookaan lama gaafa lafa qubatu akkamitti akka lafa kirkirsu Maatiyoos 28 irratti arginee jirraa bari. Ifti lafa akkamitti akka guutu arginee jirraa bari. Amma garuu homaa ergamootaa wajjiniin dhufa. Lafti akkamitti isa baatti, namni akkamitti isa ilaalaa, uumamni akkamitti isa fuulduratti dhiyaata. Wayyoo yaa guyyaa sanaa, wayyoo yaa yeroo sanaa, wayyoo yaa boo'icha gaafasii, wayyoo yaa gadda gaafasii, wayyoo yaa gaabbii gaafasii. Garuu gaabbii gatii hin qabne, garuu gadda gatii hin qabne, garuu imimmaan gatii hin qabne, imimmaan yeroo isaa malee harcee. Wayyoo yaa quba ciniinnaa gaafasii otoon akkana godhee jiraadheoo, maaloo otoon deebi'ee jiraadheoo yaa jechuu gaafasii. Garuu waa takka bu'aa kan hin qabne. Lammaffaa abbaan shaashoo farda adii yaabbatee dhufuun isaa dhugoomina isaat agarsiisa. In abbaa dhugoominaati. In abbaa haqaati. Sobni irri isa biratti iddoo hin qabu. Sababa kanaan qulqulluun Phaawulos maal jedhaanii 1 Qorintoos boqonnaa 1 lakkoofsa 30 irratti isumaan qajeeltota taanee Waaqayyoof qulqulloofnee ni furamna jedha. Isaan dhugoota taanaa jechuudha. Nus abbaan shaashoo farda adii yaabbachuun isaa wanni dukkanni, wanni dhoksaadhaan raawwatamu, wanni isa jalaa ba'uu fi miliqu bara akka hin jirre agarsiisa. Farda adii yaabbatee jira, hundi isa fuulduratti qullaa isaa dhiyaata. Farda adii yaabbatee jira, wanni sammuun dhokseetoo isa jalaa ba'uu danda'u hin jiru. Wanni saayinsii fi teeknooloojiidhaan fayyadamtaniitoo isa jalaa baasuu dandeessan hin jiru. Dhugoominni eenyummaa isaatii. Abbaan shaashoo akkaataa kanaan dhufa. Sadeessoo farda adii yaabbatee dhufuun isaa maal agarsiisa gaafii jedhuu fi hundi xumuramuu isaat agarsiisa. Innoo Yohaannis 19 lakkoofsa 30 irratti xumurame jedheera. Kana booda mankararri hin jiru xumurame. Kana booda bu'aa bayiin hin jiru xumurame. Kana booda gidirfamuun hin jiru xumurame. Yeroon boqonnaa bar ni dhufaa kabajamtoota maatii Waaqayyoo. Yeroon haaratti galfannu ni dhufaa bari. Addunyaan tuni akkuma nu siqiqisteetti itti fufti seetanii, rakkoon akkanumatti itti fufa seetanii, yeroo misirroon keenya bar uffee nu jechisiisu bari dhufaa bari. Yeroon inni iddoo itti nu qopheessetti galleetoo galataaf weedduudhaan gammachuu hafuura waatiin itti jiraannu bari ni dhufaa. Samiif dachiin bar ni dabartii, hundi ni xumuramaa. Kanaaf
cubun of jejeto yo agar tanir rifatina tuntoni of jejani yo argitanir rifatina afuri turani hoji saatini addunya kana dale yo agar tani hirifatina bakki dara akuma maqasa bakka darati bakki dara akuma maqasa bakka darbu bakki dara akuma maqasa bakka ramfatamu bakka dagatamu kanin dagatamne motumma wagayyo kana banshasho nudal chisuda amos yeron ifamas nitumurama wahundi akuma brother bamitti intaw yeron ifamani tumurama yero wakni wahunda irretti mudarbe nitumurama yeron adabbi nidufa yeron alangesa gadiba sunidufa abana langa goftan Jesus Christos kundafi yu murti yemuni tilatu nidufa jarana ifama kana agartani ofindagatina arjumma saatin ofindagatina jarana jarana wakni arge akkan arginitti wambira nudarbamefi ofindagatina cubuke nyerra ha debinu gabbi hasenu dandi kajelumma ha qabanno oromo biratti adini tumurada adini duluma garsisa darani erga bibbi boboye tumurame boda kanargattanida harini ilmi nama umri umat rajrachusa kanagar si suda kanaf adin oromo berarti tumurat akuma kitab kulkulu rati banshasho fardadi abate wahunda tumuru daf dufusa umane ada oromo kesatis adin tumura wahundati gurachi ulantumma waka agar sisa dima namo gaomu yokan bilchachu agar sisa adin wahundi akat murame nutagar sisa kanaf guyahara torbe tullu ejer saje ne guyamo gas ne kanati dembakin sahora ne garak eke nyagalu kabna dembakin sa gabi dembakin sa debiu dembakin sa martaf difa mawaka yo gafat chukesa jirachuni nubar bachisa Ulleta Yohannes boqonnaa 19 lakkoofsa 11 irraa eegaltanii too yoo laaltanii abbaa shaashotiif qulqulluun Yohannes maqaa adda addaa laateefii jira maal jedhaanii tokkoffaa amanamaa jedhaani ana waliin jirtu abbaan shaasho amanamaadha harra fira ta'ee boru alagaa kan isinitti ta'uu miti harra fuula ifee boru fuula kan isinitti gurraacha'uu miti harra si wali nan jira jede bodde ammo kan isin dagatu miti dhufuun isaa amanamaadha murtiin isaa amanamaadha mootummaan isaa amanamaadha firdiin isaa ni hafa jettanii too yoo yaaddan dogoggortaniittu abbaan shaasho jechasaaf amanamaadha gochasaaf amanamaadha waa'ee abbaasaa waaqayyo kan inni dubbateessa amanamaadha enyuyyu waaqayyo kan argen jiru ilma isaa tokkichatu isa seenesse malee bu'uura jedheen qulqulluun Yohaannisi waa'ee abbaa fi hafuura isaa wanni inni nutti dubbate wanni nu barsiise hundi amanamaadha sababa kanaan qulqulluun Yohaannis mul'ata Yohaannis boqonnaa 1:5 irratti ragaa amanamaa Yesus Kiristoos irraa kennaa fi nagaan isin faana haa ta'u jedha kennaaf nagaan eenyurraa ragaa amanamaa kan ta'e Yesus Kiristoos irraa kanaaf waa takka shakkinaa dhufiinsi isaa waa nafuu miti waa takka shakkinaa murtiin isaa waa nafuu miti waa takka shakkaminaa hin shakkinaa dhugootaaf badhaasa laachuun isaa waa nafuu miti cubbamootaaf adabbii laachuun isaa waa nafuu miti waa takka shakkinaa iddoo nuu qopheessuuf adeemuun isaa dhugaadha mirkanadha mirkanadha waa takka shakkinaa jireenya bara baraa wanni jiru inuma jira dhugaadha waa takka shakkinaa akkuma bakki dharaa jiru bakki dhugaas ni jira akkuma bakki sobaa jiru bakki haqaas ni jira akkuma bakki waa hundi itti darbu jiru bakki waa hundi itti dabarre bara barummaani ni jira kanaaf ragaan amanamaan keenya gooftaa Yesus Kiristoosidha lammeessoo abbaa dhugaa jedhaani mul'ata Yohaannis irratti abbaa shaashootiin gartanii
kanaf bar farda shasho yabate dufe duga birat hundi kullasa jira duga jala untu dokochun dandau dugan bumurre miti dugani fagalada dugani murtin kiyya kana yoka sarajetani ka adbasu iti dende sanida kanaf abba duga jedani abba duga irra dibakan inkabne abba duga fakkeessaa kan hin qabne abbaa dhugaa uffata bareechitanii kan isan goyyoomsine abbaa dhugaa afaan mimmi'ooftanii kan isan goyyoomsine abbaa dhugaa gosaaf balbalaan kan isan goyyoomsine abbaa dhugaa angoodhaan kan isan goyyoomsine abbaa dhugaa mallaqaan kan isan goyyoomsine abbaa dhugaa matta'aan kan isan murteessisne abbaa dhugaa abbaa dhugaa dugaan isaa kan hin cabne kan hin dhangalaane abbaa dhugaa kanaaf yeroo Oromoon dugaan ilmoo Waaqaati kan jedhe inni abbaa dhugaa waan ta'eef ilmi isaa immoo dhugaa waan ta'eef abbaa dhugaa akkuma jedhe kitaabni qulqulluu sabni keenyas dhugaanii ilmoo Waaqaati kana jechuun maal jechuudha dhugaa irratti baacuun abbaa isaatti baacuudha dhugaatti qoosuun abbaa isaatti qoosuudha dhugaa dukkaneessuun dhugaa dhoksuun dhugaa golguun abbaa dhugaa kanatti qoosuudha abbaatu uffata malee bari ilma jalatti rukutanii abbaa jibba malee ilma jalatti rukutanii gaafa abbaatu uffatanii maal maalii tuffiin keenya dhugaan waanuma jiruyyuu nutti fakkaatu bar haqni waanuma murteessuu danda'uyyuu nutti fakkaatu waan qallateef seetanii dhugaan waan qallatteefi hin jittu dhugaan waan huqqatteefi hin duutu dhugaan waan dhiibbamteefi hin dulloomtu kanaaf inni abbaa dhugaati kanaaf dha waa'ee ofiisaa yoo dubbatu ani dhugaadhaa jedheetu Yohaannis 14 lakkoofsa 6 irratti kan nutti mee sadeessoon lakkoofsa 13 irratti waa'ee abbaa shaashoo yoo dubbatu qulqulluun Yohaannis sagalee Waaqayyo jedha in jechedha yookaan immoo sagaleedha jecha eenyoo jettan jecha Waaqayyo wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irratti ilaala duraan dursee jechatu ture jedha isuma duraan dursee ture sanatu ammoo farda isaa yaabbateetu murtiidhaaf dhufa jechi kun Waaqayyo waliin ture jedheeti jechi kun ammoo Waaqayyoodha waan foon uffateef shakkinaa innoo Waaqayyoodha waan mankarareef shakkinaa waan fannoorra ooleef shakkinaa waan bifa garbichaa qabateef shakkinaa waan mataa gadii qabatee waaxnana riisoo bu'uura jedheenii cubbuu ilma namaatiif fiisaa dabarsee laateef shakkinaa inni Waaqayyoodha waan du'eef shakkinaa du'ee du'a injifatee ka'ee jira inni Waaqayyoodha jecha dura ture waan dhuma baraa irratti maaramii irraa dhalateefi dhaloota isaa isa duraa isa barra haadha maleetti dhalate sana waan takka shakkinaa waan ilma jedhameefi abbaan umuriidhaan isa san caalu shakkinaa lamaanuu walqixadha sadanuu barri isaanii humni isaanii angoon isaanii taayitaan isaanii tokkodha kanaaf hin shakkinaa afraffaa akkana jedha lakkoofsa 13 irratti ammas qulqulluun Yohaannis abbaa shaashootiin inni jedha farda adii yaabbateetu murteessuudhaaf kan dhufu kuni mootii moototaa gooftaa gooftotaati jedha mootiin ammoo murtiidhaan beekama mootiin firdiidhaan beekama alangeessaatiin murteessuudhaan beekama mootii moototaa yoo ta'u gargaaraa tokko iyyuu hin barbaadu ragaa namaa barbaada seetanii hin barbaadu ragaa sanadaa barbaada seetanii hin barbaadu ragaa ekspertii yookaan ammoo ragaa ogeessaa barbaada seetanii hin barbaadu inni qofaa isaa gaadha akkana jedha qulqulluun Phaawulos 1ffaa Ximootiyoos boqonnaa 6 lakkoofsa 15 irratti qofaa isaa bulchaa kan ta'e jedha galanni fulfinni isaaf haa ta'u qofaa isaa bulchaa kan ta'e mootii moototaa fi gooftaa gooftotaa jedhaanii gooftoliin hedduun dachii kanarra jiru hundayyuu kan caalu gooftaan nuti qabnu tokko qofaadha
inni abba shasho ilma waqa ilma marami gofta yesus kristos ida kabajni fulfinni makasati fato ilala moti heddu tudachi kararajira san hunda yu kanoganu yesus kofada inni kofasa gofta inni kofasa moti inni kofasa danda in kofasa adunya kana kanume inni kofasa ga kanafi bar oromon waqa satin tokiche qitte dibba kanjidun kofasa tokiche te kanjiratu grummo qitte gonkawani garummo gonkota hunde kanchalu garummo kanajes garummo kankas garummo kandex garummo kanbadas ajeso kaso dexo badaso kanjedame waqa tokich gurach gara garba lemmo gara talila emmo gara anani kanjennun kuni moti moto ta jedame to ibsame jira qaptin umarratti kasno abban shasho fardasa yabate bakajrutti qufasa jirai yo jettani lakki aha misirron amamota male de mare do jinjirtu misirron qufasa ndebu garam du fajira garam misirti bana kristana ti du fajira ka akamakam ishesa sabachu dafka malmal jereni misirtin minjolen gafa misirron isani isam bira fudatame nisom bura jedeni manni kristana soma fi kadannada sagadan ise gajirti bar qulqullidan misirti mudon kabne taate setana foton bitamini isuma afqofa amanamte oton sagagalini amanti dan chape famte bar ise gajirti kanaf malwachu daf du fare hamamoni misirti safura chu daf ka mamoni kanufu bar ayana debre zaiti jenne yo kabaj ayana tullu ya jersa jenne to yo kabajnu akkam misirti tiko pajira ufata afuroa bitachajira urgoftu afuroa bitachajira hoji afuroa tin chape fomajira gabidani se gajira akkam misirti tikulkulinani se gajira mo sagagalle jira misirri chai rafanne dira bira wali nu tala jira mo misirro kenye gajira inini dufa banshasho enyo jino jetani kul kullo ta wajjinin galanne fulfinni safa tau dureti ergamota waqayyo wajjinin dufa jedera isani nalammo dugonni isawalini dugomina fardadi abbatani to dufani ni jiru akkana jeda kul kulluni yohannisi loltoni waqa kesa ammo fardena dadirata ani isaduka buani jeda na wajjinjirtu ndi kesan lolto fesati kawaga kesa malgodu akumasa farda dadi abbatani hamamota kana duka misirti fudachu dafdufu dugumatti nuti warra carromne kabaja fulfinanu sasabachu dafdufa war dugumatti ni warra carromne safudanu sasabachu dafdufa war dugumatti ni warra carromne sirnanu sasabachu dafdufa bari jana misirti ni goftushe misirti zaitashe dibatashe ope fateto egu akakabdu kanarra barachuni barbachisa misriti mana kristana jedamte efeson bakonna shallako sakuda sadiratte akkana akagotu timamejira kulkullu paulosini mesha warana waqayyo faddai misriti mesha warana ufategu kabdinne murtidafdufa hagasiti diabilosini afurowano firra warana egu kabna bari addunyan kuni bar addunya warana afurowani tiwollole labar addunya cubbu wajjinin itti walloleda addunya inaffa wajjinin addunya sagagalumma wajjinin addunya hojiwwan afuura tura garagarumma sanyumma wajjinin itti walloleda bar warana keessa jirra meesha warana keenya maalida qawee miti meesha warana keenya jaalaleda meesha warana keenya misirro kanada meesha warana keenya sagalee saati meesha warana keenya gabbi galuda kanada kani hayoni mana kristana ibsani radadebe woltaji kanarati kanan kase mani kristana dachi kanarra amajirtu mana kristana qabso ra yoka warana rajirtu da militant church warani chayo injifanne qofada kan bada sargan warani chayo tumure qofada kan ni chayo tumure qofada midaliya kan fudannu kana barqulqullum paulos kanjede
kanda ko tumurera jede jecche kana dubbachudan nu hada qabsisu waqayoni amanti ko ege jira jede kana bodo maltu ne ege tagafi jedu fi gonfo dugomina tu ne ege jira gonfo dugomina gonfo qajelumma kana ofirra kaudaf kanicha kachun barbachi sada buabayin jibina qorumsoten jibina kadannan dadabbi nurratti feun jibina somni bela nutti fidun jibina sagadun dadabbi nurratti feun jibina denda malke sajira qabsura ke sajira ka warana ke sajira ka malaka ke san bastani rakata daf kenun duguma nama hiyomsa garummo qabsura ke sajira ka arga jirtu jale na malachun duguma nama dukumsa cubuna mati frifa malachun duguma nama dukumsa garummo qabsuri kenya kanada akata kanan abba shasho amana mneto ergamot kulkulota sawalin dufu yo egne innamo mutum masanu dalchi sufi kopida hurabula debana.